Viidiyoo kanaan hin dhufe jechuudha. Sarraatanyaan Ugaandittiin tuni madaamii ishee bira hojjettu, madaamii isheen bira hojjettu Suuriyaadha. Inna akka ajjeefte samuuna darbee dubbatamaa akka ture hundi keenya ni beektu. Garuu wanti dasna jedhe beektu nama ofii kabachiisu iddoo miidhamni jiru ilaalanii ifa baasuu imbaasii biyyoota biraa irraa barumsa guddaa. Imbaasonni Itoophiyaa kanarraa maal barattu laata? Egaa shama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartantti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti Waaqayyoof galannaa gahu nagaa fayyaa kooti. Egaa viidiyoon kun waan ajaa'ibeeffame jechuudha kan irratti isin hojjechuu dhufe. Innis sarraatanyaan tun yookaan kaddaaman tuni kan madaamii ishee ajjeefte jedhaniiti kan yeroo darbee duulli cimaan irratti banamee ture duula hagana hin jedhamu. Haa ta'u garuu imbaasiin Ugaandaa mormee jechuudha. Mormee bakka dhugaan jirtu maranii akkamitti akka jaartiin tun duute hundumaa adda baasan. Jaartii tana kan ajjeese sarraatanyaa kaddaama tana osoo hin taane hiriyyaa ishii jechuudha. Hiriyyaa jaartii tanaatitu ajjeese jechuudha. Haala saniin ifa ba'e. Osoo imbaasii Itoophiyaa ta'e, osoo keenya ta'e akkanatti maranii hin baasan. Ijoolleen teenya baay'een kan achitti dhumatan hedduu isaaniitu jira. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Yoo rakkoon tokko nurra gahe nama nu dubbatu hin qabnu dhugaa dubbachuudhaaf ijoolleen teenya takkaa hin gudeeddamu, takkaa kaan ta'u, takkaa wanni baay'een isaan mudata jechuudha. Namni dubbateef hin jiru. Meeqatu fannifame, meeqatu qalame, meeqatu mormirraa cite dhugaa dubbachuuf ijoollee teenya yookaan yoo jabaatanii badan. Garuu imbaasiin kun kanaan dura yoo yaadattan Filippiniin takkas daa'ima ajjeefte jedhanii biyya Kuwait keessatti viidiyoo isaas dhiyeesseera. Garuu immoo Filippinoonni jechuudha mormanii jechuudha intala san natsaa baafatanii gara ofiitti fudhatan. Ammallee jechuudha mootummaan biyya sanii osoo nafiin imbaasiin biyya sanii osoo nafiin hundi isaanii jechuudha obboleettii isaanii intala isaanii kabajaadhaan dhaqanii fudhatan jechuudha. Keessa darbanii biyya kabajaadhaan dhaqaniiti. Biyyuma keessatti dhaqanii fudhatan akkuma argitan kan. Mee nama inni naafsisu mee nama inaaffan nama qabu isiniin jedha. Mindaa irrattuu jechuudha. Mindaa gizee amma fakkeenyaaf gizee zeegaa biraa wajjin hojjettan ijoollee baay'een ni argitu. Sarraatanyaa zeegaa biraa wajjin yeroo hojjettan mindaan Itoophiyaawidhaa kennamuu fi mindaan zeegaa biraa wajjin kennamu garaagara jechuudha. Sababiin isaa isaan hagamnu biratti akka kabajaa qabanii fi nuti immoo isaanii gadi akka ta'anitti kan ilaalamnu yeroo baay'ee kan natti dhaga'amu ana. Kanaaf jechuudha mirgi keenya biyyoota Arabaa keessatti xiqqooshii hanqina qaba jechuudha. Nu eeggamuu irratti hanqina qaba. Kanammoo akkuma dhugaa gizee tokko osoon biyya biraa ta'e osoon Itoophiyaawii ta'uu baadhi. Osoo biyyi koo biyya biraa ta'e agan jedhu bira hin gayye jechuudha. Inaaffan na qabe viidiyoo kana ilaale dhugaan sinin jedha inaaffan na qabe. Mee ilaala kabajaadhaan dhaqanii fudhatanii nutsuu taate natsaa baate jedhaniiti jechuudha. Garuu haa ta'uti immoo sarraatanyittiin tun akka itti dubbattetti madaamiin tuni mindaa naaf hin kennitu, nyaata naaf hin kennitu, mana keessa nyaanni hin jiru, mindaan kiyya yeroo eeggate naaf hin kennitu. Yeroo baay'ee mindaa kiyya ji'a akkana irraa kukkuttee mummurtee naa kenniti jetteeti kan isheen dubbatte. Mindaa kanarratti mindaa isheetis herreeganiit zariin isaanii namni isaanii kan hafe jechuudha. Mindaa ishee kana kenne jechuudha. Mindaa ishee ji'a akkana naan kennine mana kana keessatti agabuun hojjechaa ture jettee dubbatte. Isa kanaafillee qixaatii qaxxaanii jechuudha. Qixaatii maaliif jennaan sarraatanyaan tokko gola tokko keessatti erga hojjechuu seene mana san keessatti erga seene tokkoffaa qibaatee ishee saamunaa ishee uffanni yaada uffata gaariin hin bitamu ta'e yuunifoormiin jechuudha. Inni kun hunduu kan danda'u madaamidha. Kun dirqama jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf jalqaba madaamii keessan barsiisuu qabdu. Ijoolleen keenyallee yeroo gola madaamii hojjettan qibaatii naabiti, saamunaa naabiti, kanan qabu naabiti jechuu qabdu malee hoodhu birrii naabiti jechuun hin qabdan. Gaafa jalqaba mana sanitti galtan birrii yoo itti kennitanii hoodhu mindaa argattanii erga birrii sin harka ga'een boodatti faalzinii naabiti, qibaatii naabiti jettee birrii keessan irraa fuutee gaafa itti kennite ishiin guyyaa jalqabaa san birrii kee barattee mitire ammallee immoo birruma keessanii sirraa fuutee sii bituu barbaaddi malee
birri ishii baastee sii bituu hin barbaadu. Garuu dirqama qabdi. Sii bituu dirqama qabdi. Erga mana san keessa jiraattee ishii tajaajiltee ji'aan baatiidhaan mindaa keessii kaffalti. Deebiteet immoo wanna si barbaachisu qibaatii, shaamboo, saamunaa kana ji'aan har'a kasaasaa ta'u kaasaa nama nuu waan gaarii fidanii obbo Kamsaa kan jedhani suuqii abbaa birri 5 san dhaqanii nuu fiduu isa san dirqama sii fiddi. Kan suuqii abbaa birri 5 kana hin bitadhu kanatti fayyadamu wanti birri gurguddaadhaan bitachuun immoo maftii keeti. Garuu immoo wanti birri guddaan bitamu wanti birri xiqqaan bitamu gatii tol caala. Warroon nama birri gurguddaan gurgurata suuquma birri 5 san bitaniit xiqqootti qaqayyatanii gurguru malee garaagarummaan tokkollee hin jiru jechuudha. Egaa kana fakkaata hordoftoota keenya. Kanaafuu gola madaamitti yoo hojjettan tokkoffaa nyaatni akka si barbaachisu nyaachuun akka si barbaachisu madaamii barsiisuu qabda. Inni itti aanu immoo jechuudha wanta si barbaachisu san baatiidhaan kana naaf fidi jettee madaamii barsiisuu qabda. Hin barsiisne taanaan madaamii beektee siif hin bittu jechuudha. Isin galee miti? Egaa kana fakkaata. Innama sarraatanyaan tun kanallee naaf hin gootu jettee dubbatte. Maaf hin gooneef jedhanii adabani jechuudha. Madaamiin takka nyaanni mana ishee hin jiru taanan madaamii sassiraatan hin tajaajiltu taanan adabbii qabdi. Akka seeratitti adabbii qabdi. Fudhachuudhaan hin qabdu malee sarraatanyummaa fudhachuu hin qabdu. Deebi'eet immoo sarraatanyaa sanirraa fuudhaniitti adabbii siruma akka sarraatanyaan argamne sarrazamti jechuudha. Kanaaf gola madaamii keessatti cunqurfamaa hin hojjetina. Dhugaan isinitti himaa. Nyaanni hin jiru taanan dhugaatiin hin jiru taanan si cunqursi taanan gara imbaasina deebisaadhaan imbaasonni biyya keenyallee kan Saudi Arabiyaa keessatti argamtan an hanga irraa kan nagum imbaasina ittiin deemi nadhaanu natti ka'e jechuudha. Dhugaan isinitti himaa maqaa Saawudiin isinitti hima jechuudha. Garuu immoo fin'aansifne mirga koonan kabachiifadha. Warra asii osoo hin taane warra achitti isaan wajjin hojjetutu nu miidhaa jira jechuudha. Nu miidhu birriin nu gurguratu. Ji'a Ramadaanaa kana keessa birrii 6,000 na gurgurachaa turte imbaasonni jechuudha. Birrii saniinillee mooyyuu nama hin taane maal ta'anii lubbuu isaanii dhaban jechuudha. Ni galee egaa kana fakkaata hordoftoota keenya. Dhuguma dubbachuudhaaf kan imbaasonni biyyoota tokko nama inaafsisu haalli hojii isaanii haalli kabaja ijoollee isaaniitiif kennan haalli hundumtuu jechuudha baay'ee nama inaafsisa. Siniin jedha kana fakkaata hordoftoota keenya baga natsaa baate buletti keenya siin jecha viidiyoo kana waan wajjin turtaniif turtii gaarii siniif haa ta'u mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jabeessaa siniin jenna. Akkasumas qimamocheen amma yeroo hojiiti yeroo dudda keechan hidhattaniitti hojjettan waan ta'eef jabaadhaa siniin jechuu affeerraa kooti.